taa'eetiin saba ofiitiif sagalee ta'aa jirudha jechuudha. Biyya Ingiliffaan nyaatanii dhugan, biyya doolaaraan gabbaanii ol deebi'an. Kana keessa teettee okkoo isiin saba ofiitiif hangana sagalee taate gariin ammootu maaliif ganda kiyya yaamuu dhabee bagiddaa jukkoo namni tokkoon isin yaamuu qaba qoy. Nama akkanaa kanallee dirqama yaamuu qabanii. Amma artistii teessan Nasraa Oromoo Gursumitti isinii dawwala miseenjara keessa jirti. Maaf arsii faarsuu diddee maaf arsii faarsuu diddee jedheeti isinii gaafadha. Jabaadha sheer godha waan addaati. Olii gaf facaasa ijoolleen daa'imman osoo huma takkayyuu hin hubatin Nasraan Oromoo Gursum arsii hin faarsine nadhii gammadaa qofa maqaa waamte Jawaariin maqaan waamne hasaasa fa'a maqaan waamne asiin asallaa kana fa'a maqaan waamne diida'aan kun guutuun isaa goota diida'a maqaa hin waamne asiin shaashamanneen kun guutuun isaa goota shaashamannee maqaa hin waamne asiin gaggargalee kaa maal jedhee sitti mari'am shaashamannee shaashee isa dodola jedhanii kana guutuu isaa lafa goototaate jechuudha. Garuu kunniin guutuun isaa hin waamamne jedheetiin qeequmsa hamatu miidiyaa kana gubba jira jechuudha. Kanaafuu amma isin sheer yoo gootan wal hubachiisuun gaariidha. Yeroo hunda homa ormaa qofa yoo haasayaa deemne namni uf dagataa deema jechuudha. Daa'imman osoo mata takkayyuu hin hubatin bagiddaa jukkoo sirbii tokko yeroo sirbamu yoo Oromoo hunda waame Oromoo yoo yaame Oromiyaa yoo yaame Oromiyaa irra jiraatu yoo faarse arsii faarsee jira. Amma fakkeenyaaf gaafa dhiyeenya Taaddalee Gammachuu sirba baase sirbi isaa waan baaleen maqaa hin yaaminiif sirbi abdeet ta'e irra deebi'amee jechuudha. Sirbi isaatii fi kan Nasraa Gursum kun amma mee wal dhibaa. Haga isin sheer gootaniif jalqaba isiniif yeroo isin nama 1000 ol guuttanii jettan Nasraa irratti isinii dawwala jechuudha. Miseenjara keessa jirti. Irratti isinii dawwala. Sirbi Taaddalee Gammachuutii fi sirbi Nasraa kun wal adda. Akkamitti wal adda jalqaba irratti Taaddalee Gammachuu biyya keessaa sirbe. Imma sirbi isaallee jalqaba irratti baalee waan maqaa hin dhaanii irra deebi'amee abdeet ta'e. Kunillee amma yoo abdeet haa ta'u jettan abdeet illee hin ta'a garuu sirbi rakkoo hin qabu. Ammootu waan tokko wal hubachiisuun zimbiloo ajandaa namni namaa kenne qabatee namni tokko ebaluun qeeqeef anis irratti duuluu qaba poosti godhuu qaba suuraa isaa galabbaxuu qaba sirba isaa balleessuu qaba jetteetiin yaaduu osoo hin ta'in hanga humna keetiitiin asis tiinki of tiinkedhe maame atis bal'ifteetii yaadutu sirra jira malee ebaluu akkas jedhee anis irratti duuluu qabna jetteeti yoo duulte ati qoteetiif mana madaamii jirta isiin amma gabrummaa mana madaamii keessa baate Ameerikaa jirti homa takka isii waa godhuu hin dandeettu. Homa takka isii irraa bu'aa buusuu hin dandeettu. Bilaashatti afaan kee tirfiitti ta'a malee jechuudha. Sa'aatii poost irra gooteetiin isii waa jettu san osoo ittiin dalagatteetiin jireenya kana keessaa gara jireenya biyya Ameerikaa isiin dorgamu osoo yaalte irra siif gaariidha. Jalqaba irratti jechuudha. Itti aansaa ammootu sirbi Taaddalee Gammachuutii fi sirbi Nasraa Oromoo Gursum wal adda. Akkamitti yoo jette Taaddaleen sirbi isaa sun wanti abdeet ta'eef guutumaan guututti gootota baalee kana hin yaamne tureenni. Ammootu sirbi Nasraa Oromoo Gursum tarii ati yoo gurra kee galabbatteetiin uffatteetiin dhageeffatte malee yoo sirba namaa sekondii 5 qofa irraa dhageeffattanii ay dhuftanii sirbi arsii hin faarsine sirbi asallaa hin faarsine sirbi sagureen hin faarsine sirbi boqojjii hin faarsine sirbi shaashamannee hin faarsine arsiif bakka bu'u riippoortii itti erguu qabna dislaayikii lafa balleessuu qabna jetteetu yoo gayaaddu taate ati amala nafxanyummaa of keessaa qabda jechuudha. An arsiidha akka arsiitii sitti malaan. Nafxanyaa wanti jechuu ni dandeettu nama yoo ana hin dubbatin yoo maqaa kiyya hin waamin yoo seenaa kiyya hin yaamin jiraachuu hin dandeettu. Amma fakkeenyaaf Nadhii Gammadaa yaamtee jirti. Mustafaa yaamtee jirti. Yoo Mustafaan arsii miti jettanii ka arsii waaqachuu hedaattan taate isintu rakkoo qabaachuudha. Tokko tokkoon nu yaami jette nama akka anaa kanneen isinii sirbachuudha. Nama hambaan rakkisinaa. Amma sirba dheengadda Jimmaaf sirbame tokkotu jira. Ka dhalataa Jimmaati sun. An amma yoo isin naaf sirbii arsiidhaaf sirba tokko sirbi yoo jettan singilii ba arsii jedheetiin isinii laqaquu danda'achuudha. Jalqabarraa hanga xumuraatti arsii koo biyya koo
gootota koo asallaa koo jedhee boqojjii koo jedhee shaashee koo jedhee diida'aa koo jedhee gadaboo koo jedhee waan lafarra jiruuf waan lafarra hin jirreen isinii faarsee isinii sirbuu danda'a. Maaliif jennaan mata dureen isaa arsii waan ta'eef jechuudha. Ammootu sirbi goota Oromiyaa koo jedheetiin mata dureen isaa barraa'e tokko tokko maqaa isin yaamuuf baajanni akkasiin jiru intalti biyya baqaa keessa Ameerikaa dhufte biroo. Tokko tokko yoo ka maqaa nu yaameettan sirbi daqiiqaa 30 ta'a gaafsan ka baajanni ol deema biyya baqaa irraa Ameerikaa dhaqxe waan taateef jechuudha intalti. Erga arsii tokko tokko nu yaami yoo jette anatu isinii sirbaa nama ambaan rakkisinaa please. Yaa ummata isiniif sirbaan arsii koo jedhee mata duree irratti barreeffadhe jalqaba irraa haga xumuraatti akka ama namichi tokko dhiyeenya kana Jimma Abbaa Jifaar koo jedheetiin sirbe jechuudha. Jimmaa koo garuu sirbi singiliin ka afaan Amaariffaas haa ta'u Jimma irraa hanga jalqaba irraa hanga xumuraatti sigumuma kanaan gaffaarsee gad xumuree jechuudha. Akkasitti nuuf sirbaa yoo jettan artistii mataa keessanii bocatutu isinirra jira. Ammootu sirbi tokko yoo goota arsii tokko maqaa yaame yoo goota Oromoo tokko maqaa yaame ati Oromoodha waan taateef achuma keessatti uf laalta. Achuma keessatti uf laalta. Erga Oromoo maqaa yaame ati Oromoodha waan taateef achuma keessa jirti. Goota Oromiyaa yoo jedhe ati lammii Oromiyaa irra jiraatu waan taateef achi keessa jirti. Bagiddaaj gandaan itti dhaladhe naaf yaami yoo jette ufii keetii walaloo kee bocattee jeedaloo kee qopheeffattee ganzaba kee qopheeffattee gara istiidiyoo imalutu sirra jiraachuudhaaf buleesoo namni hambaa tokko tokkoon si faarsuu hin danda'u. Walaloo mataa keetii bocadhuuti jeedaloo mataa keetii bocadhuuti ufirraa gara istiidiyoo deemtee ganda keetiif sirbuu ni dandeessaa jechuudha. Yoo an Oromiyaa keessatti hin jiru jetteetiin ka kophaa of baastu taate jechuudha. Kun dhugaa jiru. Ijoolleen arsii kun dhaloonni ammaa kun dhaloonni yeroo ammaa sooshaal miidiyaa fayyadamtan kun diqqoo wallaahi duuba jirtan. Maaliif jennaaniin dhaabbatanii of yaaduu waan tokko dhaabbatanii yaaduu irra hin jirtan. Zimbiloo kalaas namni jedheef ni jedhaa malee amma fakkeenyaaf dheengadduma kana jechuudha mucaan tokko tiktookii kana gubbaatti sagalee yoo tokkoon arsii arrabsaa ture. An amma sagalee san afaan isaa irraa hin dhageenye. Ka isin duwiit gootanii fiddan irraa dhagaye. Ati nama si arrabsu tokko duwiit gooteetiin sheer gootee jechuun nu arrabsee jira kan dhagayinis dhagaa jechuudha malee irra deebitee arrabsuudha malee nama sawwaa godhuufi miti. Sigalee nama sawwaa godhu yoo taate sagalee isaa san isa miidhu yoo feete akka an dhagahe namni biraa hin dhageenye jettee riippoortii tolchutu sirra jiraachuudha. Asiin fuudhanii namni kumni lama moo kumni sadii guutuun diwiit godhe biyya duraan hin dhagahin guutuu dhageessaa jechuudha. Kanaafuu hayaa ummata keenya ijoolleen arsii yeroo ammaa sooshaal miidiyaa fayyadamtan kun uf haa taa'ame. Waan tokko yeroo ajandaan tokko argame akka namaatitti akka nam sanii ta'uu osoo hin ta'in wanti kun namni kun sirrii irratti nama qeeqaa jira moo namni kun badii irra jira moo dhugaa irra jira jetteeti yoo ofii keetii itti yaadin akka namaatitti yoo ka deemtu taate seenama diqishuu qabdu kanaan baddaa jechuudha. Ati seenaa kiyya mul'ifadha jettaani seenaa kee ka'aa bisuun bada. Siigalee. Amma gabaabamatti sirbi Nasraa Oromoo Gursum Oromoof sirbame Oromiyaaf sirbame dirqama ganda tokko maqaa yaamuun qabu dirqama tokko tokkoon isin waamuun qabu dirqama diida irraa kaasee erga baaleetitti sirbamuu hin dhaqqabamu jechuudha. Gabaabamatti. Naan taane yoo jette kophaa keetti sirbachuu yookiin ammoo ijoollee arsii akkanaa kanneen nu tolchiteetiin gara istiidiyoo nu ergutu sirra jiraachuudha. Nama hambaan rakkisinaaf. Dhugaa isin hin jiraaf. Nama hambaan rakkisinaaf isiniif sirba. Sirba arsii yoo feete natu siif sirba. Maal goota nama hambaa diraarte yaake. Mettiin bannaa taachota ofiitiifuu miskiina biyya baqaatii waggaa 10 guutuu diraramtee Ameerikaa dhayxeetiin osoo haaran galfatin Oromiyaaf sirba kana sirbiti. An koo isiinuu garaa nyaataa jirti. Amma nama akka anaa kana osoo ta'e jireenya kana keessaa osoo jireenya akkasiisan argadhe jechuudha. Waa'ee Oromoo yaadachuu miti. Waa'ee Oromiyaa yaadachuu miti. Waa'ee haadhaaf abbaa kiyyaatu because yoo quufee ka'ee erga dirraan gaggaadhe yaadadhe malee yaadachuu hin danda'u. Waa'ee saba kiyyaati miti. Waa'ee haadhaaf abbaa kiyyaatu.
isiin ammootu sabboonummaan isii jaalalli isiin Oromoof qabdu osoo haara hin galfatin torbema tokko qofa Ingiliffa lama moo sadi qofa fayyadamtee miidiyaa kana qofa akka Ameerikaadha itti nu beeksifteerti jechuudha. Ingiliffa lama moo sadi qofa fayyadamtee. Galee. Amma soo nama akkanaa kana ta'e guyyarraa kararraan galu guyyaa guutuu kararraan liivii waraabaa oola. Haga isin guutuun biloo kana gootan takka ittiin gahuu danda'a jechuudha akka Ameerikaadha keessatti mul'ise. Isiin garuu kana hin goone daraaraa isaan isii keessa jiru kana hanga humna isiitiin bifa aartiitiin isiniif sirbite jechuudha. Ati ammootu mana madaamii teettee ruuza ofi cuqqaaltee humna keetii ol nyaattee humna keetii ol haasofta. Humna keetii ol nyaattee humna keetii ol haasofta. Gabaabamatti yoo sirbisiif hin taane ka ganda keetii kophaa keetii sirbuudhaaf malee nama itti laffa'eetiin Oromiyaaf sirba kana ka gandaa godhuu hin dandeettu jechuudha. Sigalee. Amma fakkeenyaaf amma mi'a nama waan ajaa'ibaa tokkotu jira. Amma Booranni sirba san keessa hin jiru. Gujiin fakkeenyaaf Booranaaf Gujiin kun tokko tokkotti haanu yaamanii yoo jedhe haadha gabbayeetiin irra duuluu qabaachuudha. Sirbichi kun okkoo ani ijoolleen kun yeroo tokko nama ajaa'ibdan wallahi. Yeroo tokko nama ajaa'ibdan. Yoo kophaadhaan nuuf haa sirbamuu ka jettan taate yoo gandi hundinuu gandi Oromoon kun keessa jiru hundinuu kophaadhaan nuuf haa sirbamuu ka jedhu taate Gujiinis gabbayee duula haa banu qaba. Gaaftan hundi isaatu sirbi kun baajanni isaa eenyurra ta'a. Gaafa sirba sa'aatii tokkoo gabdhiisan eenyutu dhageeffata atiin amma ganda kee jaalattu kun atiin amma gandi kiyya maqaa hin dhaamne gandi kiyya bagiddaa jinaa faarfamuu qaba jetteetiin waccu kun osoo anamma ol ka'ee arsii koo jedhee uffata kana guutuu darbee gadaboo irraa haga diida'ootitti asiin haga baaliyyootitti haga sheekanaa Huseen sikkoo mandoo kana guutuu isaa ol buqqiseetiin ka jiruuf kan jirrellee ka du'ee fi ka amma jirullee walitti qabee osoo faarsinan dhageeffattu amman kijibda. Ijoolleen arsii kun. Kalaas yeroo girrii wayii ka'e fakkeessaa kana dhaabaa please yoo dhugaan ganda kee ka jaalattu taate ganda keetiif waan kanaan osoo hin ta'in amma sirbi kun okkoo sirba daqiiqaa sadiiti achi keessatti arsiin dhahameef dhaamuu baate somaa wanti faayidaan bu'u hin jiru. Yoo ganda kee ka jaalattu taate wanta ganda keetii ittiin jijjiiramuu danda'u. Beelaa ganda keetii qarqaaruudhaan wal ijaaruudhaan akka amma wal ijaartaniitiin sirba namaa irra duultan kanatti wal ijaaraatii miskiina keessan irra duulaa. Amma halkanii guyyaa gandarraa gabbaasanii ajjeesu jiran arsii kana keessatti jechuudha. Garuu dhimma san kagbaaseetiin dubbatan jiru. Amma warri Wallaggaa warri Gujii kunniin qabsoo irra dhumaa jira. Dhumaatiin isaanii dhumaatii seenaa qabdu malee dhumaatii akka dhumaatii arsii kana qucee qabee gaffuudheetiin milishaan ajjeesu kanaa miti. Lolaa ajjeesaa du'aa jira waan taateef. Ajjeesaa du'aa jira waan taateef. Ka arsii kun ammootu ufii homata akka lolu calliseetumaan ta'a inni mootummaa namootu gad dhufee ilaalcha shaneetu si keessa jiradheetiin ajjeesa. Garuu kana ati gabbaafteetiin uummanni kiyya dhumaa jira sabni kiyya dhumaa jira jettee sirba yoo istiidiyoo dhayiteetiin sirbuu miti tiktookii gubbatti ol baateetiin hin dubbattu. Yeroo madiqqishuma ajandaan gandaa wayii ka'e akka waan ganda kee kana jaallattu akka waan ganda kee kana jaallattu akka waan gootota ganda kee kana jaallattu fakkeessaa kana dhaabaa please wal beeyna waan taateef jechuudha. Fakkeessaa kana dhaabaa fakkeessaan kun takka guruu inni sun ga'u. Namni dhugaa ganda isaa jaalatu wayita milishaan tokkoon gaffuudheetiin ganda keessaa nama waan balleessiin gaffuudheetiin ciru kana maa gabbaatee sagaleen taane haga miskiina nettii tafiitiifuu biyya baqaarraa jireenya rabbiin irraa jirre duultu. Jireenya kana keessa teettee okkoo isiin bar haga humna fiitiin sagalee sii ta'aa jirti. Amma sirba kana keessatti Nadhii Gammadaa faarfame Mustafaa Huseen faarfame bagiddaa jikkoo yoo asallaan maqaa haa yaamamuu ka jettu taate natu dhaqee sirba nama ambaa dhiisii siin jedhaara bara nama yoo na dhageette jechuudha. Amma torbee ta'an keessa singilii ajaa'ibaa tokko gaa isinii lakkata. Yoolee arsiidhaaf jechuudha. Maaliif jennaan faarfamuu qaba gandi kun. Gandi kun akka mataa dhiiraa taatan hundi keessan ni beeka. Arsiin amma faarfamuu baate Nasraan faarsitee faarfamuu baate akka arsiin qabsoo lafee qabsoo Oromoo lafee duwidaa qabsoo Oromoo akka arsiin taate Oromoo miti jinniif insii fi Amaaraaf Guraageetti beekaa jechuudha.
akka arsiin goota taate arsii miti nasraa oromoo miti insii fi jinnii fi shayxaanaa fi amaaraaf goondariif tigreetu beekaa jechuudha akka arsiin goota taate yoo ammootu gootummaa kiyya kana dirqama kalaas tokko tokkoon nu himuu qabdanii akka nu goota taane ka jettu taate artistii mataa keetii bocatutu sirra jira jechuudha ka waggaa waggaadhaan baatii baatiidhaan akbaara ganda tokkoo ka gabaasu isiin okkoo artistii gandaatii miti ganda kee tokko tokko maqaa waamuu yeroo hin dhaqqabsiisu biyya faranjii jirti al waqti of time busy time busy no time of money warra jedhu sanniin irraa yamma isaan jechuudha warra sa'a 24 busy no isiin ammootu biiziidha waan taateef ati sirba ganda keetii artistii ganda keessii sirbu kophaa keetii tolfachuutu sirra jira sirbi erga baale faarfamte baale arsiin keessuma argamti eega nadhii gammadaa faarfame mataan goota arsii nadhii gammadaati mataan goota dhaloota amma Huseen Buneeti Mustafaa Huseeni yoo ammootu iyyuu dirqama ka tokko tokkoon asallaa fi boqojjii yoo yaamu taate natu sirba amma torbee kaan keessa xiiqi sirba kanaatiin ni sirba xiiqi sirba kanaatiin goota koo edee dhukkee irraa kaasa arsii koo etayyaa kana guutu isaa waamu dheeraa kana akka asiin diidaa kana guutu isaa natu yaama amshir dodolaa kana asiin asaasa kana guutu isaa natu tokko tokkoon isin yaama nama ambaan dararinaa please nama ambaan cinqinaa biiziidhaan talte kanan isinin jedhaa obboleewwan kiyya gabaabumatti an amma akka dhaamsa tokko wanti an isinii dhaamu nama tokko yeroo qeexan yeroo duula tokko irratti bantan akka namaatitti hin deemina akka keetitti deemi nama tokko yeroo arrabsitu yoo namni tokko nama san arrabse nama san jalqaba geeddaruun duratti ka arrabseef ka arrabsamellee geeddaruun duratti kun maal itti balleessee maal ta'eetiin arrabsamee maal ta'eetiin arrabsee jetteetiin kanniin hundayyuu wal bira qabdeetiin erga wal bira qabdee kabadii qabu irratti duulta malee dhalataan arshii tokko qool bayeetiin ajandaa wayii kenneef san duuka qilee bu'uun qabdu jechuudha. Atis akka mataa keetiitti yaadda innis akka mataa ofiitti yaada antarii sirbisii kun naan taane ta'uu danda'a yoo sirbisii naan taane hin dhageeffadhu naan taane mi kalaas hin dhageeffadhu dhaqeeti yoo jajjabeessuuf taate sagalee ofirraa gad diqqeessee akka yuutuubiin isii guddatuuf sagalee ofii irraa gad diqqeesseeti ka oromummaa jajjabeessu yoo barbaade jechuudha. Jabaadhu ammaaf sirba arsii yeroo sirba tokko yeroo sirbitu ganda kiyya faarsuu qabdaa jedheetiin jajjabeessa. Naan taane yoo ta'e diislaayik godha. Naa ta'e yoo ta'e laayik godheetiin dhageeffadha. Bagiddaa jitti namni isiin jawaala keessirraa fuutee irratti isiin feetu jechuudha fedha keetiin dhageeffatta. Yoo sitti tole dhayxeetiin laaltaaf yoo sitti hin tole namoota dhiifteetiin teette. Gandi kiyya keessa hin jiru jetteetiin yoo kan hin dhageeffanne taate sirba mataa keetii sirbachuun mirga keetii jechuudha. Kana isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadha guddaa tokko isin jaaladha. Yoo isin osoo isin nama baay'ee taatanii dhuftanii silaa irratti isinii dawwala jechuudha. Isin garuu namni yeroo kana namni hin jiru waan namni hin jirreef silaa irra isinii dawwala. Gaafii keessan sagalee ol isinii kaasen ni gaafattan jechuudha silaa. Egalee isin garuu sheer hin goone qaba. Arshii yoo waa'ee jaraa haasaan feesbuuk kiyya kana dhibbaan dhibbatti arshii baarsantii dhibba keessaa dhibba arsii qofa waan taateef yoo waan jaraa haasaan nama hin jaalatamu biroo jira yoo nama bisheen jara kana nama itti dawwaladhuun qabamu ofumaa bultiif diige yaa ka'uusu illaa hin ashee yoo nama guutuu isii biroo kana goota please biloo kana godina bannaadhaa jechuudha bilee kuna ngina na wallahi bakka buluun qabu bakka loola irra bakka bulan jaaladhani intala Ameerikaa jirtu irra intala Ameerikaa jirtu abukaatoo ta'e amma bakka buluu dhaba jechuudha bannaa biloo kana godina please dirqama namni sirba baasu suniin mari'achuu qaba wallahi arsi jolen arsi jechuudha jolen arsi tamma yeroo amma kana Facebook fayyadamtan amala badaa ho'i kaasaa jirtan samoora kana jechuudha ijoollee bicha dachaatee na fakkaate boo warra duraa miidiyaa kana gubbatti bilchaateetiin jedhe kana kaan Facebook ni agalgilooti wiccii kana xoorataa ofirraa baasee
kun ammootu iyyuu kalaasifatee ofirraa dhiisee kun fuudheetiin ilmoo dhalchee ilmoo ofii guddifataa jira tuun heerumteetiin ilmoo ofii dhalchitee ilmoo ofii dhaltee ilmoo ofii guddifataa jirti ammootu warri yeroo ammaa kana Facebook kana gubbaa fi ansaraa qofa na fakkaate kayoo waan tokko dhagaye sirba tokko yeroo dhagaye sekoondii 5 qofa irraa dhageeffatee gandi kiyya keessa jiru amma sirba san hin dhageeffanne amma warri poosti godhu kun hedduu isaan dhageeffanne sirba san hin dhageeffanne naaf ergi لا أعرف كثير ممكن يوم بلي سكية تعتسين الربان النقام ستي ما تمدين جرين يا كي أرسينا كانوا بلوغ نقوتي وانا بلوغ جرا أتين ندور برسي أتكين نمو كنا برات يو كنا برات أتسي أرجع يو كنا تاتي ودي بكبلون قب Yo dubbatu ganda nama antu ini. Ganda nama kam tu ini ebo nu warsira. Ayam gada bo faristi. Kere. Gada bo jin fundur ke nai fa. Ko anjalan nu fi male barnu. Ganda nama tu ko fi miti habibi. Kere. Amma so isin sirba so amma isin gutu isa ka isin sirbin taate amma itti dawwale update gosi jechuudha. Kere sirba kana. Garuu amma waan Najii Gammadaa faarsiteef waan Mustafaa Huseen faarsiteef goonni gootuma kalaas goonni gootuma waan ka Oromoo faarsiteef yoo soosiin amma mililik jagnaano jettee soosiin ka sirbu taate riippoortiin edanan bulchu amala nafxanyummaa kan of keessaa balleessaa nafxanyaadha namni yoo ana wajjin hin deemin yoo kiyyan taate malee amma fakkeenyaaf nafxanyaa kana maa nafxanyaadha hin beekanii sabaa miti beeke nafxanyaa wanti jedhamu sabaa miti nama yoo osoo ati seenaa qabdu osoo ati safuu qabdu kiyya malee kabbiraasiin ta'uu yoo karaa an gargalte malee hin duuta kasiin jedhu agarteen nafxanyaadha sunam amma malakka isan kaasaa jirtan aruusin amma yeroo gaarii qabaadha amma baay'ee na haasofsiiftanii bakka buluun qabuuti yoo kinna guurti adii yoona qilinxon na awwaalanii amma kayoon isaanii maali beeytani amma dhugaas nima kayoon duula kana sirbi taaddalaa gammachuutu baaleen keessaa gatee jennaan abdeet ta'e kunis abdeet ta'uu qabaa sirbaluudha yoo mee amma warri koomantii kana jala jirtan sirbi kun abdeet ta'uu qabaa yoo jette lakkoofsa tokko barreessi yoo haa taa'u jettan sirbi nuu ta'e Oromoon Oromoodha ka goota Oromiyaa faarse goota Arsii faarse ka goota Oromoo ka faarse goota Oromiyaa ka faarse goota Arsii faarse dachii Oromiyaa ka faarse dachii Arsii faarse gaitu lakkoofsa tokko barreessu yoo hin taane mootu wallaahi laziim amma itti dawwalee si dhageessu abdeet nuu godhii Oromoon akka jiruun si qomatee jira abdeet haa ta'u jedhee amma itti dawwalee si dhageessa wallaahi Oko nama artistii kabajamtuu kana bar nama haganaa kanarratti itti dawwaluun na saalfachiise malee reeftan hojjaasee dhufe liivi seenaa si seensaa ummanni yaada ofii si haa gaafatu jedheen okee rakkoon qabu naan jette barreeffama siisitti agarsiisuu danda'a wallaahi reeftan dawwalee fidufe amma isin nokkoo sheer gochuu hin beektan malee osoo isin nama 500 300 400 akkana geettanii irra dawwaleetiin isin dhageessa wallaahi simatti haa buutu dhugaa geetti bagatteen biloogitti cuqqaalaa wayi amma safaataan hin jiru laal nan nyaachiftu nan obaaftu tirfii haasofnaan biloog anaaf takkaa biloog nama godheen beeku amma garuu ni jammarama jechuudha qilintoon ni banamu tirfii haasofnaan biloog ummata mataa qulfii kana ka yaaduu hin dandeenye ka yaada namaatiin deemu ka yaada ofiitiin hin deemne ka dhaabbateetiin fakkaruu hin dandeenye ka akka kiyya malee akka keetitti hin deemtu namaan jiru kana carraan inni qabu maali biloog osi darba takkaa biloog nama godheen beekun biloog dhuydam maal goota na jalateet yoo wallaahi laziim itti nuu dawwaleettan nama 150 ol guutaa wallaahi itti dawwalee isin dhageessa abdeet godhii jedhaan sirbu hin taane sirbi kalaas galee Facebook YouTube irraallee ni kaara koon qabu itti dawwalii wallaahi yoo hundi keessan namni 80 kun jechuudha namni 80 kun akkana bakka takka sheerga godhaati nama 200 ol guutaa achi booda itti dawwala
dantaa keeti bilooksi godhu sumee Oromoo liji Lentosh busu angaru shamara bilok ngodu baita so aga fetes narrabsite garatin bilok sin godun go amma yo akatsa yoro alivi kana rabu ka bilok is nago tandate oh makashe kana usini karadetin sin defa damale sin dabun dondo ani kata share gode anjir tanka wallahi oso namni kun hundi sa share gode sila itti sini dawal yo garu sin ummata rukutama da sin nama arrasu male wa addam baafachu yaalu hin dandeettan waan huban yaada nama tokko hubachuu hin dandeettan amma isin maaliif goota kana maa tokkoon arsii asallaa jettee maa hiyyaamini gadab hasaasa jettee maa hiyyaamini jedheetiin gaafadha jechuudha silaa isin yaadni isii maali silaa tarii isiin amma yaada ofii keessatti waan biraa yaaduu dandeetti malee gandummaan isin qooduufii miti Oromoo gandaan adda baasuufii miti sanyii tokko qofa faarsanii sanyii tokko dhiisuufii miti namni isiinis yaada wiitiif akkana goote waan taateef yaada isii kana silaa atis amma Facebook qabdaami aadii itti ergattee isin aadii sii deebisuu didde messengeraan itti dawwaltee artistii ta'e Nasraa Oromoo Gursum baay'ee tokko si jaalannaa baay'ee tokko si kabanya artistoota dubartii yeroo ammaa sabni qabu keessaa sihi waan taateef nu akka artistii Oromootti silaalla yeroo sirba Oromoo sirbitu maaliif arsii hasaasa maa maqaa dha'uu dhabdee asallaa maaf maqaa dha'uu dhabdee jetteetiin gaafachuutu sirra jira tarii yaadni si yaada biraati waan taateef ati ammootu yaadni kee maali asallaa hin waamne shaashamannee hin waamne boqojjii koo hin waamne Oromoo gandaan nu qooddee jirti goota Oromoo hin faarsine yaadni kee kana jechuudha waa adda baafachuu hin dandeettu isin maaliif akka akkasi sirbite hin beektu ati kalas yaadni kee ebolullee post godhee jira anis post godha qeeqamuu qabdii sirbisi dislike ta'uu qaba yoo dislikes goote akkoo isin amma bar dantaa YouTube irraan qabdu nama biyya faranjii jiru moon jettee amma isin hunda keessaa hin gaisin gargalchuu dandeette jechuudha dhugaas min jedha wallaan amma ati mana madaamii teettee akkoo suuraa sii balleessita sirba sii balleessita isin akkoo ammoo biyya faranjii irraa moon jette jechuudha hambaangar kana nyaatte ofirraa yeroo itti quuqaan Oromoo kun cinqaan Oromoo kun akka malee itti hammaate yaada isii bifa sirbaatiin bifa walolootiin bifa jeedalootiin yuutuubii irratti akka sabni kun kara yuutuubii saniin dhageeffatuuf maxxansiti malee dantaa yuutuubii irraan qabdamasiin bakka yuutuubii shaqqalataniitiin jiraatan bira kuttee jirte jechuudha nama biyya faranjii jiru happy ay moon in the blog jettee ol isin guurtee jechuudha hunda keessan bloogitti wallahi amma moon jechuuf san hiikaan beetan amma hedduun keessan moon jechee dhusun amma hiikaan beetan isin amma jala deemtanii kolfitan moon jechuun uf dandeennee jirraa jechuudha afaan Oromootiin hiikaan isaa hin beetan amma isin jechuma san qofaaf murtaniitiin TikTok irra liga oofu malee waati zamaniin go moon jechuun nu uf dandeennee jirraa I don't care in the YouTube in the Facebook yoo feetan follow keessan in the subscribe achiin tamallisu jechuudha uf dandeenneerra YouTubein hin jiraattu ati qeequmsa keetiin homata akka godhuuf hin dandeettu warra biyya faranjii jiru hambaangar nyaatti moon in the happy birthday in the dislike in the I like in the love you or commenti kanneen nyaatanii jiraatanii jechuudha isaan amma yalee bakka YouTube irraa shaqqalatan bira guddatanii jiran ati ammoo mana madaamii teetteetiin nama humna keetii olii nama guddaa kana keessa jechuudha nama biyya faranjii jiru kanaafuu sirbisii amma gabaabumatti nuu ta'ee jira isin ammootu nama 200 guunne silaasoo isin nama 200 guuttaniitti isinii dawwalaa amma namni kun nama biyya faranjii jiru nama kana irratti kaayoo baay'ee baxaam yasaazinaal osoo isin nama 200 guuttaniitti isinii dawwala ture garuu isin nama dhageettan waa adda baafachuun barbaadan yaadni keessan yaada waa adda baafachuutii miti yaada kalaas duuluu nama maqaa balleessuu zimbiloo suuraa isa gaggargalchuudha malee yaada waa adda baafachuu hin qabdan waan taateef amma carraa irratti isinii dawwaluu hin arganne hundi keessaniyyuu osoo isin nama baay'ee taatanii yoo irratti isinii dawwala amma yeroo biraa irratti jechuudha isiniif dhiyeessu yoo rabbi wallahi yoo toora karaanillee ta'uu baate toora biraatiin yoo miidiyaan biraa dhimma kanarratti ka dhiyeessee isin addaa isin hin baasin taate guyyaa lama akkas booda irratti isinii dawwala yoo isin hin jiraatinis jiraatu baatanis maaliif akkana gootelee sagalee isii waraabee isiniif erga jechuudha oddee keessa tokko messengeraan isinii erga
ati yaada dubbadhu duraan anu amma mee arsii tak guyyaa guutuu yaamaa olamee maanan faarsa naamee anumayyuu xannaa taatu arsii ko anu guyyaa guutuu isin faarsa ola qeerroo jaba galatoome wallaahi jiraadha kanaafuu amma yeroo gaarii qabaadha hundi keessanuu baxaam namni waddaachu isin nama baay'een turre osoo isin nama baay'ee turtan yoo irratti isin dawwala ture nama ganaa irratti amma maal jenne artistii guddaa agarsiisan kabaja isaanii eeguudhaaf jecha nama kana irratti isin dhiyeessu yeroo gaarii qabaadha guddaa tokko isin jaaladha bilis yaa oromoo wanti tokko kadhuma irratti akka yaada kiyyaatti akka dhugaatti isin dhaamu barbaadu nama kamiyyuu wanti kun amma hamileedha hamilee nama kamuu hin cabsina sigalee dogongorri bakka kamittuu jiraachuu danda'a tarii isin dogongoruu dandeetti dogongora nama tokko bifa sirrii ta'een gaafadhuuti yoo inni sirreessuu dadhabu taate irratti duuluu fi suuraa isaa gargalchuu isin qarqaarrachuudha nullee dhukkee irraa kaafna ni gale amma yoo dogongora fi namni sirreeffadhu jedheetiin itti himteetiin yoo kan sirraa hudiidu taate isin qarqaarree nama baay'ee taane amma ijoolleen shuhuroon mana madaamii jirtan kun amma homa takka godhuu hin dandeettan jechuudha yoo amma namni isin qarqaareetiin amma sirbi gaaf kaan abdeet ta'e ka baaleen hin faarsine dhee abdeet ta'e sun akka isin amma asirraa suuraa namaa balleessitanii viidiyoo isaa balleessitanii jettan kanaan abdeet hin taane waan tokko yeroo sirreessuu deemtan arrabni homa takka hin sirreessu bilis waan tokko haa hubannu arrabni homa takka sirreessuu hin danda'u yoo sirbi kun kan hin taane taate dogongorri yoo achi jeessa jiraatu taate sirba kana sirreessuudhaaf arrabsuu osoo hin ta'in itti dawwalaniitiin namni yaadaa akkasuma namni diqqoo isii wal beeku kunniin dhiheesseetiin maaliif akkas gooteedhanii yoo dogongora taate dogongora san walii sirreessuu yoo hin sirreessu jette ammootuyyuu irratti duuluu sirba san yuutuubii gubbaa baasuudha jechuudha malee suuraa namaa balleessuudhaan wal arrabsuudhaan wal diqqeessuudhaan jijjiiramni dhufu tokkoyyuu hin jiruu isiniin jechuu barbaade sirbi amma taaddalee gammachuu gaaf kaan kabaalee hin faarsineedhanii abdeet ta'e sun akka inni itti abdeet ta'e arrabsaniitii miti suuraa isaa fokkisaniitii miti sirba isaa balleessaniitii miti sirbi kun baalee lafee duwidaa gootota oromooti baalee faarfamuu qabaa erga sirbi kun faaruu gootota oromoo erga taate baales faarfamuu qaba jedhaniitiin itti himanii sirbi istiidiyoo deebi'ee bifa haarawaan abdeet ta'e akkasii abdeet ta'e mi'a gaafsan nama tokkocha kan suuraa isaa balleessu agarte baru ijoolleen baaleetu okkoo baalageedha namatu baalageedha malee wal ijaara qaban amma isin amma wal ijaarama akkasiisanuu wal quban qabdan hundi isaatu faffacaadha manuma madaamii kana keessaa namuu feesbuuk ofiitiin yaada isaa darbarfata malee haguma ijoollee baaleessanuu wal quban qabdan natu arsiidha natu isinitti himaa jechuudha amma qaniisan amma fakkeenyaaf ijoolleen maan baaleetuun hedduun sirba san hin dhageenye jechuudha osoo namni hundi qajeeleen dhagayin dursanii sirreessan sirba san isin ammootuyyuu fuutanii kalaas sirbi nuun faarsinee sirbi kun akkana ta'uu qabaa gargalchitanii balleessuudhaan jijjiiramni dhufu tokkoyyuu hin jiru uma fedhe garma fuulduraafittuyyuu yoo taate oromoon oromoo irratti yoo duule homaa wanti inni jijjiiru hin jiru mee fakkeenya amma abiyyima kana fudhattu abiyya kanaa gammaatiin maal tokko garaa isa jabeessa beetaa wallaahi dhiyoo dhugaa isin hin jedhe arraba nu arrabsin sigalee arraba nu arrabsin arrabni nama hammeessa malee nama hin qajeelchu nama hin qajeelchu arrabni abbaan fedhe sukaan fidu taate jechuudha amma sirbichi kaniisanii itti himameeti dafee istiidiyoo deebi'ee osoo namni hundi hin dhagahin abdeet ta'e amma isin ammootu kun asiin kaan irraa murtanii tiktookii kanaan baxaabbattanii asiin feesbuuk kanaan baxaabbattanii suuraa asii balleessitanii amma ishee isin irraa galata hin arganne irra deebi'amee abdeet ta'ee fi dhiifameefis amma badee jira jechuudha guutumaan guutu balleessanii jirtan galata keessanis balleessitan isiitis balleessitan amma boodaaf uf sirreessa amma boodaaf akka namaatitti hin deemina akka keetitti deemi namni tokko nama tokko qeeqeef irratti duuduu osoo hin ta'in waan namni sun balleessi maal balleessi jetteetiin tiinki of tiinkee deemaame maammen yaaddeetiin irratti duuduudha malee akka namaatitti deema yoo taate jalqaba irratti uf dhabda dhumarratti seenaa keetis hin dhabda akira irratti nafsee keetis ni dhabda isa sirreessuu miti nafsima keetu seenaa kee ka si jalaa jallisan san sirreessuu fi miti seenama diqqishuu irraa maqaatu kan saniyyuu gara dhabuutti deemtaa jechuudha kanaan isinin jedhaa yeroo gaarii qabaadha anis boru iftaan keessaa torbee kana yoo rabbi jedhe
sirba arsiini sirbaa jechuudha. Anni jira jechuudha. Ka arsiidhaaf mataa kiyyatti sirba. Irra deebuu qabdii. Cululleen talashaashee. Keessaan itti himuu dhabdan kaakuu amma ijoolleen arsii kun beeta warri yeroo ammaa kana miidiyaa fayyadamu osoo addaa hin baafatin osoo isii maaliif akkana goote jedheetiin hin gaafatin suuraa namaa gargalchuun nama balleessuun nama arrabni yooma takka wanti inni fooyyessu hin jiru waan taateef sirbichi yoo irrallee haa deebi'amu yoo jedhame irra deebi'amuu danda'ama waan guyyaa takkatti irra deebi'ameetiin xumuramu garuu arrabni yooma wanti fooyyessu hin jiru torbee tokko boodaan isiniif sirba jechuudha sirba arsii. I am arsii first jechuudha. Gada bii kanarraa inshaallah haga ilaa diidaa kanaan gabbuuse arsiin asirii hasaasa kanarraan aga as kufalee kanaan gaddeebisee jala hadaabbaa kanaan guutuun ozzoorisee tokko tokkoon gadaboo kana maqaa tokko tokkoon isin yaameetiin isin faarsa jechuudha. Ammaaf garuu nama ambaa hin cinqinaa please nama biyya faranjii jiru sanuun wallaa amma isin hunda keessan I am moon jettee biloogii isin guuruu dandeetti hin dalta jechuudha. Of dandeetteerti yoo dhugaa isin himen. I am moon yoo jette amma hunda keessan amma nama kuma wayii ilaale sanniin bilookitti tolchuu qaaluu dandeetti maaliif jennaan moon no bakka of danda'ee jiraachuun nama of danda'e. Kana isiniin jedha sirba kiyya natu isiniif sirba arsii natu isiniif faarsa nama ambaarraa gabbu'aa isiniin jedha yeroo gaarii qabaadhaa guddaa tokko isin jaaladha nama baay'ee osoo isin taatanii silaa isinii fida ture amma nama akkas guddatu kaasirratti hin fidu waan ta'eef yeroo tokko yeroo biraatitti inshaallah wal agarraa yeroo gaarii qabaadhaa guddaa tokko isin jaaladha guddaa tokko isin kabaja ijoolleen arsii ammootu yoo katasaa bilooki onna darbitan kuno maqaa nama 80 wayii kanaan isin qabee jira please an ilma keessanii yoo dogongoruma keessan isin sirreessuuf malee isin malee buluu hin dandeenye waan taateef bilooki keessa akka nu baaftan asumaan kabajaan isin gaafadha namoota biloog godhanis ni hiikachuudha nama arrabni isaanii tirfii haasa'u amna biloog illee godhuun hin jaaladhu warra nama shammoo akkastu biloog sutee jira sunniin ni hiikamtan yeroo gaarii qabaadhaa baay'ee tokko isin jaaladha